Oduu ajaa'ibaa! Godina Harargee lixaa bulchiinsa magaalaa Galamsoo ganda Sheek Umar Aliyyiitti guyyaa har'aa eebila 18 bara 2017 ganama irra sa'a 4 ta'uu irratti namni maqaan isaa Tansaa'ee Aschaaloo jedhamu uffata dubartii uffachuun hojii gowwoomsaa osoo raawwachuuf deemuu eeruu hawaasaatiin baajaajii keessatti to'atamee jira. Namni kun dubartii fakkaachuun rifeensa artifishaalii uffata dubartii, boorsaa maallaqaa fi kan biroo meeshaa dubartoonni dhimma itti bahan hunda waliin to'annoo seeraa jala oolee jira. Namni kun maaliif akka gochaa kana irratti bobba'e kaayyoo isaa fi wantoota inni hojjetaa ture qaamni seeraa qorannoo irratti geggeessuutti jira. Egaan of eeggannoo hawaasni keenya namoota akkanaa hojii gowwoomsuu hojjechuuf sosocho'an arginaan irraa of eeggachuu fi karaa gambiraa immoo qaama seeraaf eeruu kennuu akka qabdan gamanumaan dhaamsa keenya isiniif dhaamnaa. Nagaa Waaqayyootiin jiraadhaa. Hordoftoota keenya, hordoftoota Gonfoo Miidiyaa bakka jirtanitti nagaan keenya isiniif haa baay'atu. Eebbifamaa.